Yaa Khaaliqa gaa suma ka dalagaa tana gaa nu dhorkeetu yaa Rabbi suma ka dalagaa tana nu dhorkee gaa kana nu godhe meeqa waan nu qoodde as teenyus gaa nu fidi beekumsa illee hin qabnu sanuyi irraa gaa wahuma beeyna jennee yoo waa lallaalle malee humnatti dalagannu hin qabnu qabeenya biraa hin qabnu akkatti jiraannu gaa Khaaliqa gaa numa agartaa nu araarami dilii teenya tana Akkuma dhabaatu akka hin taane nu dalaysiisu jira. Yaa Khaaliqa mee gaa tanuma gama keessa kana oofaa fiti. Mee nu waayinaa yaa Rabbi yaa Rabbi laa ilaaha illallah. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sheekha nagaa. Akka nagaami fayya nagaami fayyaami nagaami Maasa. taayiga Taa'e taa'e bar. arra mana hin jiru. Eessa dhabeetiin bar mana. Eh Akkana ijoolleen takka karaa kanatti kutanaan jaanii horaa uruu kanatti. eh caayaa tana gabbu'eetiin Haaya. arras taa'u jira. Akkasi. Haajameetumaan akkasitti Haaya. dhufee bararra. Gaari gaa tolchite tolchite gaayi haajaan hoo maali? Ee bar sa'a tokkotu Haaya. akkanuma dhukkuba sa'a san. Sa'aa Ee sa'a. haaya mee. Sanii bar dawaa akkasitti akkana sa'a sanii naa guutu jeetiin bar Haa. si dhufe sheekh. Ahaa saani saani. Maal ta'e saani? Saani kun akkanumatti dhiyoo tana dhalee beekte. Haaya. Aannan hedduun qabu. Haaya. Ati waa hundaafuu kaani beektaa misa sheekh. Sheekni beekee si dhufee bar. Ni dhalee. Ee dhalee aannan isin qabu dhukkuba bakka sheekha saan kiina dhukkuba. Aannan isin qabu. Ee. Ahaa. Kitaaba laal kaamee kitaaba irraa beekame. Sa'aa kitaaba hin baasu bar. Sa'aa wayin kitaaba baasaan. Kitaaba osoo hin baasne waan jiru. Saanii saanii amma dhaga'i saanii gurruu qabaa miti. Saanii ija namaatiin seene budaadha. Sa'aa budaa sirraa laalee jala deemtee wallaanuu qabda. Ija namaa tanaatu kun akka keessa seene. Ija namaatiin seene lakkii budaan nyaate. Ahaa, Sa'aa budaan kee amma jedhe. budaan nyaate. Amma siifin himaa dhagayan tana kitaaba ittiin banu osoo kitaaba hin banneen si hima. Amma akki gootu Haaya. ooyiruu keessa Eh, ooyiruu ni qabdaami. Hin qabu ooyiruu guddoo hin qabaami. Hadaa ajaa'aa ni jiraami ooyiruu keessa. Hadaa ajaa'aa. Ee ni barba ni jira hadaa ajaa'aa ni jira ni jira. Ni jiraami. Ee ni jira. Hadaa ajaa'aa san buqqaafteetuma Haaya. hidda isaatis baalaas qorees takkallee kan hambisine jechuudha. Haaya. Akkasuma fuuteetuma mana galchitee Haaya. cafeeyta. Cafeeytee cafeeytee mooyyeen jibaa ni jirtii miti. Ni jirti ee. Mooyyee cafeeytee cafeeyteeti wali qabdee xiqqisho tokko osoo lafa hin buune Haaya. sin dararuu barbaadda. Sin Sin dararuu koddaa amma kaa bishaan irraa dhuganii darban kana ni jiraami. Haayilaandii jira kaasa. Sheekh. Ee aayilaandii san Eh. aayilaandii san fuutee waan cafeeytee kana itti neeyxa. Walumaan jechuun itti ganneeyxee aayilaandii san keessatti bishaan itti neeyxee hurgufta. Hurguftee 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 raastee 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 ogguu hoomacha darbanni nuyi Haa. ogguu hoomacha darbee hoomacha darbee hoomacha darbe akkasumatti halkan tokkoo fi guyya tokko bulchita. Halkan bulchitee guyyaa oolchita. Haa. Galgala kaan inni nu daran ajaa'ee duraanuu ajaawaadhaami. Eh. Uff kana nama godha wullee irraan bantu. Qeedhaa isin yaasa. Fuuteeti halkan san jechuun ma galgala ogguu halkan sa'aa jaatee sa'aa fuutee bakka kophaa bakka namni tokkolleen hin geenye geessitee kaa mucha kanatti diddibda mucha kana jala dibda. Akka aannan irraa ilmuu. Ee mucha kana dibda dawaadha. Kaan fuuteeti garatti obaasta. Kaafu fuuteeti itti kannitee biraa deemta bakka nam tokko hin argine atillee yoo laalte hin ta'u qaamaan haa dhiqatu isaanii. Yoo laale akkamittiin duba itti godhan hay. Qaamaan dhiqataa bar qaamaan dhiqataa. Hay sa'aan qaama ifiin akkamiin fira namaa miti bar sa'a bar. Sa'aa miti aha akka sa'aan sa ifiin dhiqatu. Ifuma siitu irraa dhiqa irraa dhiita bishaan isuma san fuuteeti irra neeyxee akkasi qaamaan irraa dhiitee kaan obaastee kaan mucha dibda ganamatti aanu aannan namni tokko jalaan fixu akka beeytuun gaadii malee elmatta wulii akkas gaadii malee elmatta mee kun akkas ilaaliiti maal naan jee jiishayni nat deebita san booda. Wayi sheekha. Waatii miti wama qabaniin ka. Ee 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 haya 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 nagaan gari gaa deem fayyaa ta'e fayyaa ta'e deem. Aboo aboo amma keessatti maaltu qarshii. Suma bira tun umarratti suma bira yaa Khaaliqa yaa Rabbi yaa Rabbi gaa mala hin qabnu mana hin qabnu jee namtichi. Yaa Khaaliqa gaatuun suma. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Mana dhageetti mana si dhage har'a horii jirta. Ee har'a si gabbuune seeni gaa. Nagaa miti. Seeni ta'a nagaa miti. Fayyaa. Fayyaa miti. Jaba- Fayyaa. Nagumaa miti. Fayyaadhaa Fayyumaa miti. miti. Taa'i gaa. Nagaa. Aboo asuma taa'i gaa. Ah, Aboo taa'i, taa'i. uummallee sin jiru. Taa'i tolfadhe sheekha taa'i. Akkasi. Ee nagaa Nagaa miti. Fayyaa. Fayyaadhaa miti. Nagaa alhamdulillah. Nagaa alhamdulillah galata Numa jirti jaba kaa sheekha. Eeqa. Eh. Jaba Numa harka. carraa ita kaa. Gana ittiin jiraami. Mana dhageetti bar mana ta'e dachi ooyiruus ni jijji wanta mana bakka duraan irraa ni jijjiirta kaa. Mana ee ka gamasiisan gaaf tokko narraa jigeetiin gamana galee. Haa. Akkasitti ka gamanaa kana jira ooyiruu kana keessa numaan dhufa gaati numaan sosso'a. Bar bakkaan duritti suquba qabu san nam meeqa amma dura as ergeetiin Haa. achi sheeyinichi hin jiru naan jedhanii mee har'aan eh, tanaanis eh, sababa daa'imni tokko narraa dhukkuba. Sirraa moo? Ee. Haaya mee. Akkasitti inni nu badha jee Haaya. akkasitti dawaa naa gootaaf jeetiin dhufe sheek. Ahaa. Ni taate kaa daa'ima. Daa'ima Daa'ima hangam? xiqqaa xiqqishee amma dhalate amma Ulmaa. ulma Waay ajaa'iba. Maal ta'e? akkanumatti ni babbaareeti ni iyyiti Haaya. harman luuguu ni iyya Haa. ni babbaara gaa daa'imni akkanumatti Ni baaragaa. halkan akkanuma bulanaaf ijaartiinis Halkan isin iyya. halkan nutti iyya. Ahaa. Aboo harree yaaboo mucaa. Aboo daa'ima. Aboo yaaboo jaraa seene. Ija namaatis ni qaba ja'a. Laalaan kitaabaan banu. Usmaan hin bannee hin beektaa hima. Tureen kitaaba banuu dhiise. Akkanumatti laallaalee beeka beeytee. Daa'imni kee ija namaatis seene taakka. Budaas ni qaba. Ammoo jaraa seene. Mucaa halkan walakkaa halkan sa'aa jaatti haati kana cuccurraa achi bantee rafteeti gama gama bitarratti akka garagalee laala. Gama bitarratti akka garagalee jaraa seene mucaa jaba ammoo jabdu jetti. Sheekha duuba akkas hin jenne daa'imni kun umma dhalatee manaa gadi hin baane jarri isaan mana dhufee seene budaan namaa isa seenti. Daa'ima manaa gadi hin bahin namni nuu akkami seenti. Ijji namaa tun laal hamtu ja'an. Bakka nan qanneen qabdu beeytee mucaan jaraa seene. Jarai Jaraa seene. jarri kun aluma jiranii Ni jabaatan sheekha manaa yoo. gadi hin baane jarra isa jaraa. Jarri bakka Eessa hunda walima? dhufanii bar. Manaa Haga seene. keessa jalaafanii. Eh? Nutuu rabbumaa irraa nu eega malee jaraa seene. Haa. Ni jabaatti gaayi. Haa. Mee egaa yoo rabbi laaffise malee ammoo hedduu jabdu wal'aansa cimaa feesisa. Haa sheekha dawaatti godhe gaa sana sumaa beeka. Ee dawaan hin dhabamu ammoo gaa waa guddaa feesa qaalii gaa ammoo tan akka qaaliitis miti. Maallaqa rakkoon qabu waan feete na gaafadhu dawumatti naa godhi. Jetteere. Ee. Haaya gaa eega akkas jette amma akka gootu qurquraan jannataa ni jira ganda keessan. Qurquraa qurquraa ha qoree qabu tokko. Jannatee kajanin ee. Ni jira ni jira. Kabaala akkana jiddu galeessa akka qal'aa osoo hin ta'in babal'aa sanis osoo hin ta'in jiddu jireessuun ni jiraami. Ni jira. Qurquraa san fuuteetuma damee wajji murta dheeyxee kan xiqqoo. Haaya. Damee wajji murteetuma mana galtee baala isaa kana irraa dhiilta akkatti. Baala takka takka irraa guurteetuma baala san fuuteetuma mogga takka keesseetuma ganneeyxa. Da'uu mallee baalli suni irraa ganneeyxeetuma dafee damee si hafaami. Damee san irraa quncaasta. Quncaasteeti quncee isaa kana fuutee cafeeyxa. Quncee tana cafeeyxee cafeeyxeeti qullubbiis xiqqootti gootee waliin cafeeyxa. Qullubbiis xiqqootti gootee waliin cafeeyxee cafeeyxee akkasitti fuutee gartee isii tana darbita. Quncee cafeeyxe tana fuutee darbita. Haa darbe. Keessa kaafu kana karraa sollaafte. Haa. Karraa sollaafte kun Adii keessaa san. Adii keessaa san. Adii keessaa san fuuteeti ammaan tana. Inni sun summiidha ijoolletti hin kennan. Duba sheekha adiin keessaa sunuu summii eegee jette quncee hin faane summii ta'uu hin dhabdu. Bar quncee ni darbitaan jeemi. Adiin keessaa sun summii ijoolletti hin kennani. Adii keessaa sanis irraa darbiteeti dhiifteetuma wanti barbaadda. Daama kasee ni jirti ganda keessan. Daamaa kasee maali daamaa kaseen? Daama kasee jedhanii muka xiqqoo kana shurufkaa takka qabu muka michiitis ni jedhanii naannoo tokko tokkotti. Ahaa cabbii jira sheekha. Muka michii cabbii jedhaniini. Cabbii. Ee cabbii san cabbii san fuuteeti. Firii isii irraa guurtee fidda. Haa. Firii isii san irraa guurtee oli qabda. Cabbiin firiin qabdu haa sheekh. Ahamsa akkasii. Ee. Ee wantuma guuta. Baaluma isii kana irraa guurta. Haa. Baala isii kana irraa guurteetuma isiin sun laa kitaabni waa hedduuf dawaa ja'a. Haa. Ijoollee baaree ijoollee iyyituufis waa hedduuf dawaa ja'a. Baaluma isii san irraa guurtee fuutee cafeexee cafeexeetuma fuutee isii san gartee mana galchitee zeetu zeytuun magaalaa bittee Haa. zeetu zeytuun laalteeti magaalaa dheeytee Mana dawaa habashaa kana jettee irraa bittee zaytu zaytuu san xiqqoo dhap irra gootee akkasitti waan akka janjamiilis fuutee cafeeyxee walin laayixee sadeen kana jechuudha. Zanjabiil ji zanjabiil. Ee janjabiil san Ee. itti nayxee akkasitti ilaal xiqqishoo bishaan irra buuftee kaasa keessatti walin laayixee isa san jalaa cuunfita. Jalaa cuunfiteeti wanti darbitee cuunfaa saniitu dawaadha. Cuunfaa san fuutee ilaal xiqqishoo kana arraba kanarratti rirriida silaa ijoolleedhaa waa siin dhuydu. Akkasi arraba kana rirriidee qaama kanaas akkasi diddibdan galgalaas oggu sadi bismillaahi rahmaani rahiim jettanii ganamaas ogguu haati subii salaatte akkasi dibaa guyyaas akkasi jechuu ganamaa fi galgalaa fi guyyaa walakkatti oggu sadi akkasi diddibdan. Akkasi diddibdanii fayyuma anis asiittiin tufaa achi biran kuttuun siin jeerraa kuttii tana naatu irraa arraaba. Anuu asiin jala tufaa jalaan itti du'aayii godha. As bira kutteniin jira asuma natti deebita kun omeen agarta. An jarri nan danda'u. Meeqaan kafala gatii? Wanni kafaltu kaa waan harkaa qabdu guutuma fiddeeti. Taaftees kaa wilii guyya guyyaan numa fidda kaa. Akkasi. Ee wilii guyya guyyaan numa fidda har'a waan qabdu guututti. Hanganuma qabda. Ee taaftees niin fida. Haa. Niin dhufa. Haa nagaan gali gaa. Haa nageetti Rabbi si haa fayyisu. Haa nagaa deem deem san naatu naatu amma har'aa ba'a. Haa Sun jarri nan danda'u. Haa nageetti. Deem. Gaa kun akkanuma malaan kafeete teessee nyaachiftaa yaa Rabbi anumarratti beekamsiisin malee namnummaan irratti hin dhaqqabin malee kanumatti eenyu gaa kunoo salphaatti nyaanna. Haa kaaliqa walumaan nuu dhaabi gaa. Egaa humna dhabnu maal hin dhabnu. Sheekh, salaam alaikum. Waalaikum salaam. Seena. Abu Arrasa keessummaa keessummaa jabduu dhufeensa. Sheekh akkam jirtu? Nagaa miti. Fayyaadha. Fayyaa kottaa kaa. Kottaa ol dabraa. Haajamee Booruma tiyyatan ol dabraa kaa. Lakki ta'a haajamee dhufe. Akkasi. Eh. Yaa Abu Arra eessumaan itti haajamtan. Isin sheekhaa miti. Sheekha ee sheekha. Egaa sheekha waa namaa nu himu sani miti. Ee ee. Ee. Kun rakkoo hawaasaa kafuru sani miti. Ee rakkumaa waa eenyuma furragaa. Sheekha waliin dhufeef Aya. biyyi teenya ni beektaa miti. Biyyi teenya rakkina keessa waan buutee jirtuuf Biyyi teessan mee tun eessa? rakkoo biyyi teenya hin beektani. Aha asumaatis. Bar Rakkoo Itoophiyaan beektu. numaan beeka kabar Diinni alaa fi keessaan akka itti jiru hin beektu. eenyuun beeka. Mee furmaata kanaatiin isin dhufe sheekha. Aha, Ati asumaa silaa. Aha. Bar gizee laaluu nama haree na fakkaatteefin. Lakki sheekh laal akka odeeffannoo qabnutti isheenii dawaa dawaa baay'ee walaanachuu dhageenye rakkoo baay'ee hiikaa jiraachuu dhageenye kanaaf furmaataaf isinitti dhufne. Ee sirri dhugaa ee dhugaa waa hedduu wallaana. Duba hamma duba biyyaa dawaa biyyaa jette. Yaa bar kaa dawaan biyyaa yaa boosi malee waa nama nu gaafatu illee hin argine. Beektaa yoo himanii sin godhani. Dawaan kun laa yoo waan ja'an hojiirra oolchuu baatan namaaf hin ta'u beektaa. Nuti gaamma durallee numa himne laa dawaan biyyaa kun amma egaa gartee nama laal akka kiyyaa nama waa beeku kana nama beekaa hayyuu sheeka waa meeqa wallaanu kana laal gartaa laan manaa sin qabu afataa sin qabu akkattiin taamanni kiyyaas goojjoo tana goojjoo gartaa caccabtuu tana silaa nama Mee sheeka sheekha akka gaafin isin gaafadha. Ani baradheetiin barumsa fixeetiin hojii argadhe. Amma kitaabarra baradheetiin waan kitaabarra jiru baradheetiin beekumsa argadhee ogummaa saniin biyya tajaajilaa jira. Isinoo kitaabni keessan eessatti barraa'e? Kitaabni keenya ka afaan Arabaati beektaa? Kitaabni afaan Arabaati, kitaaba afaan Arabaatis, hajaraatis hunda nin qaba. Kunoo kitaabban as keessa guutuu manaas yoo dheeytan guutu kitaabumarraa inni ammaan sammuu fixeetin sammumarraa amma sammumarraa himu jira malee kitaabumarraa inni hima duraan beeyte. Anaa miti malaa kitaaba ja kitaabni kam ja nama sheekha akka kiyyaa kawaa beeku kana ja mana bareedaa kannanii fi wahiis godhanii fi yoo jiruurraa jijjiiran ja biitii guukkasi nama akkanaa kana jabeeysite ni jabaattii rabbiin isii jabeeysaa jala anaa miti kitaaba ja'a nama akka sheekaa kana immoo yoo lafa darban kan nama waa beeku akka kiyyaa kana yoo lafa darban biitinis lafa darbamti inumaa amma kitaabni akka jiru biiti diigamuuf deemti jaati qobooda. Amma ati irra jarjaraan dhufte malee biiti immoo guyyaa muraasa keessa diigamuuf deemti waan kana dafanii hin goone jaa. Ati malaan rabbii siimee dhaqqabde malee Rabbii siimee dhaqqabde malee biiti diigamuuf deemti jaa diigamte. Xiqqishumaatu hafe kanaaf rabbi dhaqqabe amma boruu shakki ilaalamma yoo nama sheekh akka kiyyaa kana dafanii immoo waa godhuufii baatan Shakkiidha ja'a kitaabaatu ja'a gaa. Sheekh Haa. odeeffannoo waa'ee keessanii odeeffannoo gahaa qabna. Haa. Ani amma qaama olirraan argamee dhufe. Oli. Qaama nageenyarraan argamee dhufe. Oli. Isin Jara biraa moo? isin warra Halo Maal? komishineer Maal? Komishinarri. Sheekh Maal? gartanii. Maali kun? Maali? Maaltu Ani maal kom ta'e? ani dura ani komish ani komandar ani komandar Komandoo. Tasfaayee Tasfaa nan beeytu. Maali? Halo. Maali? Qoy sila. Maaltu maal ta'e? Iddoo sheekaan jira dafaa konkolaataa 5 fidaa poolisii. Wayyaa. Dafaa kottu sheek dhaabbadha. Maaltu maaltu maal ta'e? Maaltu maal Amantaan ta'e? isin. Maali? Warra horii namaa nyaata ture. Way way akkasiin yoom an an takka an jenne bar kitaaba jaa kitaaba irra jira umaan kun umaan hin jenne bar Kitaaba- kitaaba keessanis- abo Mahammad abo lakkatti ceekaa way abo Dhaggeeffadhu abo sheekh. deefi Abdalla Sheekh. abo umaan kun Seera bar godhi. maal Seera maali godhi seera godhi sheekh. way Sheekh way seera godhi. way Kitaaba keessanis isin qabamtan walumaan bar bar kitaaba jaa Achi wal afaan gaafa- arabaa ni beekaniitu barraa dubbisuu isaan afaan jinnitu afaan jinnu ni beekna afaan jinnitu way afaan jinnitu ni beekna sheekh way qabamtan irra. way way haya guta haya Uumaa. haya numaan fincaana guta Lakki hin jiru, numaan hin jiru, fincaana hin jiru. numaan fincaana Seera godhi.